Ilmee durra irratti harka kaasuun jaaladha. Garuu bira darrinaan isii arraba dheerannaan. Nasiib! Nasi Tu! Jecha tokko addii na kutachiisuu yookaan immoo hidhachiisuu hin dandeetta turte. Joljolaa. Gadhitoo. Meeqa sitti himaa? Sadarkaa arrabaa irra geennee jirra moo? Irra dabarreeyyu. Mee dhiira ta'e hin bobboo'in if laal mee. Na faana fiiguu dhiisiitii hojjadhu beesee qabadhu. Garuu jaalalli. Hiyyeessa irraa jaalalli hin tolu. Hiyyeessa. Hiyyeessaa? Ee hiyyeessa. Sanuu itti gaafatamaa fi hojii geggeessaa hiyyeeyyotaa. Nasiif. Ee bada qadhoo ayyoottoo dhufalla. Koottu ree? Dhoottu ree? Liqimsi boonaa. Boonaa danda'e. Danda'e boonaa. Siifuu wayya aartee gubachuurra cirteef nyaachuurra. Narraa abdii kutachuu jiruu ta jiraachuu. Nasiib. Na amani. Na amani tiyya si godhadha. Bee yoona mufii wonni ti'aan jirtu hujiin malee. Jala sararee dhugaa dhugaa isaatti hime. Qara maal siif godha hiyyeessi? Tokkocha isaa sii bilcheessina. Waan du'a gaheera wayiillee. Gargashaa isaa. Ecc! Abboo dhiisi nan madaalu jaarsi. Qabaannaa hoo beessee? Waan nasiin feete. Uff. Cufadhu mee kophee miicataara. Haya addaarru ati baasa kadda jedhi laa. Hidhaan kophee hiikuure. Boona Nesi ammaree certified hiyyeessa ta'uun ila maan seeta. Haasa'ii keetu na waliin himooti. Kophee fi miila kiyya waliin malee. Nasiib. Maqaa kiyya hin dhayin. Nasiiboo. Nasiiboo qal'oo ayyootiin akkas hin jettu atu. Bitaan korii middaan korii walgeennaan koraa irratti miila namaa dhiquun kophee irraa miicuun achii beesee fiduun. A'a a'a ifitta deebi boona. Maal rakkoo qaba? Moon rakkoo qaba. Sigaa geessifatteerta. Daangaa darriteerta. Ammaa achi garuu. Ammaa achi maani? Ammaa achi kaballaan boqoo si guggubee guunaa addee si fuudhee qiinaa si aarsa. Waan godhuu dandeettus san ree. Ta dhibii hin beettu ree. Nesi. Marumaafuu. Nesitti. Gaafa tarree namootaatti dabalamte naa bilbili. Boona! Yaa Nesi. Dhufee sii kaas moo bilbila? Daddafee kaase be Nesi. Ariitiin si barbaadeeti. Daqiiqaa qubaan laakkamu adoon gubin ammaan tana koottu. Ati jetteetti sanuu. Kan cufatuuf hin eegi. Aduun hin gogin dhufa. Eessa jirta garuu? Boolee. Dhufe. Dhufe. Nasitti akkas na barbaaduun keeti nagayaaf akka ta'u addii guddoo qaba. Nagiyumaaf boona. Bacaalle hin siseeqatin, guddoolle if hin jaallatin. Nasi. Biyya alaarra naa bilbilamee ture. Garuu sababa ati na faana bobboottuuf, sababa ati natti rarraatuuf carraan sun na miliqe. Nasiib. Sii fixuu? Miira kiyyaan maaf taphatta? Maaf suga najjeetta? Suga keeti mataa baadhu. Mana yookaan konkolaataa. Maan qadda? Lubbuu teeti malee. Ati hunnatamiin manaaf konkolaataa abbaaf obboleessa keetiyyuun qana na gaafatte. Abbaaf obboleessi kiyya natti hin dhufin. Ati ammoo boonaan natti hin dhufin. Mee natti hin dhangaggaa'in. Nasiiboo, ilmee durra irratti harka kaasuun jaaladha. Garuu bira darrinaan, isii arraba dheerannaan. Boonaa! Baga gammadde. CV'n ati galchite fudhatama argatee jira. Ammaan tana kaachee. Kilinika keenna ispeeshaalistii ilkaanii teetee. Hojjechuu dandeetta. Ariitiidhaan dhukkubfataa yaalamuu qabu of harkaa qaba. Boonaa? Yaa Nesi. Imagine biyya arabaa deemee hojjedhee beesee fidee jireenya keenya hiddarraa gaafa jijjiiru. Uff. Dhimma kanarratti lammata akka hafuura hin baafanne itti walii gallee turre se'a. Maan jedhu jirta Boonii? Ifaa ifa natti fakkaata Nesi. Faallaa kiyya deemuun siif boqonnaa sammuut moo akkam? Akka barbaaddetti hubachuu dandeetta. Na amani. An achi deemuun sii harka marattee teettu dhiisii Investara biyya tanaatiyyuu ol. Onneerraa jibba biyya tanaa qaddamoo jibba kiyya funnaan butuu jirta. Maaf keessa laallatta akka dubbii masaanuu? Hin deemtu, hin deemtu, hin deemtu. Qabadhu. Sanboonaa jedhe. Hin deema, hin deema, hin deema. Waa ati jette dedhee. Nasi! Galmaaf ba'anii galaanaan nyaatamuun yookiin soorata allaattii ta'uulleen akka jiru hin dedhin. Natti himi. Sirraa fagaachuun kiyya si yaaddesseet moo dhuguma naaf yaaddeeti? Hin jiraa motiire. Ifii dutaa namaa dutan jette sareen. Tiyyalleen keessa baafadheeti. Yaaddoo sin qabin, yaada jijjiirradheera. Biyya tiyyatti caalaatti immoo si biratti hafeera. Fuula hinaaffaan gurraachessite. Dhadhaan hin cululusu hin jenne. Maanti maan ta'e? Eessa haamarootte gaamarootte fuula gurraachessita. Akka nama reeffa manaa ba'u. Gama keet roobi. An nagiyaa qaba. Natti hin fakkaatu. Sitti fakkaatu na ajaa'iba. Eegadhume. Yooyyaa Joo. Hello Bonisha, anis Bonitti eegu jira. Isinis filatee galteerti. Namni tokko akka hin dhageenye icciitiidhaan qabi. Maa wanni icitiidha booniin qabu. Tole. Daqiiqaa muraasaan duuba anatti sii bilbila. Na eegi. Tolee? Jaalala. Baga nagaan dhufte obboleettii tiyyaa. Oo, qabatamtee jirta obboleessa qaalii. Akkas bullee. Ati yoon dhufte? Anarratti dhalaa alaa fidatta. Ati maaliif jajjarta? Jajjaraa re'ee horu. What is happening here? Dhalaan natti dhuftee araaramni hin jiru. Amma achi jireenya walii keessaa baaneera. Nasiib! Tasgabbaa'eetu maamuti. Deebiti. Nu dursitee dhuftee surprise si gochuu jeniiti bara. Surprise maanii siif hiriyyaan killeen wal fakkaattota. Fakkaattii tokko. Anarratti dhalaa. Haha, gadaa maali? Obboleettii Boonii moo? Boonaan eessatti obboleettii horatee beeka? Ati hin beekne jechuudha. Boonaan obboleettii waggaa 12f guddifachaadhaaf fudhatamtee biyya Firaansii jiraachaa turte qaba. Jechuun? Dhossaadhaan qabnee haadha surprise gochuuf haala mijeessaa turre bara. Boonii? Dhiifama. Obboleettii tee ta'uu amma Joon natti hime. Womaa rakkoo hin qabu. Ofii jedhamti. Wal baradhaan. Akka malee wal fakkaattu.